Meeqa si gaafatee namichi kontiraata mana bichaa? Akkam jirtu hundi keessan, fayyaa keessanii? Kiyaar Mangisti nagaa. Usmee bos. Aboo baaliyyoo, ati maali viidiyoo kee tokko isheen na godhaniitiin turaniiti usmee horii si godhannaa? Maali ati nama guddaa akkanaa taatee siif filuu nama akkanatti ilaallu akkamitti gabbaatanii marqaaf jetta boottan jettee akka waan nu marqaaf jenne boonnee durallee ummatuma kanatu nu kaasee ummata Arsii arrabsite, mucattiin hawaasa ijoollee dhiira keenya xiqqeessite, shamara keenya xiqqeessitanii ajandaa marqaa keessa nu nayxanii maaliif duuban arrabsitan? Tap copy link godha, tap copy link. Ana usmee, rabbii jedhi, wallaahi hin saalfadhu. Wanta ati kalee irraa dubbattu san osoo kalee manuma cufatte Ani maalitti beeka? Fidanii keessa na naqanii bara. Akkas hin jenne. Gizee walaa erga ani gastirraa achi dhaqee waakkatan malee uummanni guutunuyyuu sodaatanii waan haasaan wallaalanii. Yoo duraa maal jedhaa turan? Dhiira Arsii marqan mataa cufettee, dhiira Arsii xiqqeessitee, dhiira Arsii jala osoo jirtu akkana akkana jedhanii maqa biraa maqa balleessii biraa viidiyoo biraa shooppii dalaganii oofaa turan. Si galee? Ani akkasittiin dhugaa see itti seene kan waan isin haasoftan wayi irraa beekaan durumallee hin beeku, waan kana namni ragaa qabatamaa qabdan jedhee gaafataa ture. Ati immoo ol baatee akka waan marqa usmeen matarra baatee namni guutuu marqa narra fe'ee profileii na kaatee kun jalaa barreessaa argartami. Hin kolfinne, wara barkaa nama guutuu sin dhukkaase jechuudha. Eega. Anallee viidiyoo keetu dhaga'e ka ati irraa dubbatte oona sagalee kee irratti dhan hin beeku, hirrifadhe usmee immoo jedhee waldaa sirraan eegu bakka Kijiba osoo mana keessattu kana hundaan nu beeka. Kijiba keessattu ajandaa kana hunda nu seensise. Kiyaarii hiriyyaa hundaan waliin buunee kabaja kennaaf dhiifama isin gaafate mucee mucaan safara keessanuu hin dhaabatu. Nuti gabbaanee kan dubbanneef hawaasni keenya kun ergaa akka kana iyye waan kana tasgabbeessinee nagaa buufne. Inni illee ajandaa mushurraadhaan tawfiiq immoo kaleessa fuudhe, keessummaanuu irraa galtee hin xumuranne. Gammachuun isaatuyyuu hanga sila innuyyuu reefuu gammachuu isaa keessa jiraati. Miira gammachuu isaa kanaan ajandaa arrabaa ittiin finnu jennee irraa gabaabsina jennee dubbanne. Sirnaan gatteenne, gaafa sirnaan gatteenne waa takka dhabne bar saalfannee. Ilmuma keenya yoo dhiifama gaafataa turre obboleeyyan keetii fi haadha keeti dhiifama gaafadhu jenneen malee sun bar dubbii qubna gara qabdu takkitti waan dhugaa takka fiduu dadhabanii bar achi torbaanii maali jennaan waa'ee mucattii ka awwala guyyaa guutuu iyyaa oolan dhiisanii maal jedhanii kiyaartuu marqa keenya Yamaniin nu jalaa galche jedhanii san himatan jechuu waan himatan dhabanii. Saalfadhee ana waan dubbadhu wallaalee bakka namumatti dhiisee dhiifama gaafadhu jennanii mucaan hiriyaa kenna dhiifama jedhe malee wanni sun waan dhiifama gaafatu waan waa Asna dhiifama gaafatu hin qabu kiyaara. Wallaahi ani kaleerraa beekaan dhiyeenya kana hin jiru. Dhiifama hin qabu. Laa dhiyeenya kana hin jiru. Waan tokko hin jiru. Hojiidha jira. Yoo ani banadhu kiyaar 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 ijee mucaan dheengadda fuudheemu maaluma itti balleesse yoo an seenu mucattiillee jala deemee dhageeffadhu, wallaahi laazim. Kama isiin jette sanu yooma dogongorte, yooma namni waa balleesse nama qa'ee teennan nuu fidan, intala akkas funyaan alifa fakkaatu san tuquu garaan nan dandeenye. Kalee as kinoo kiyaar laantee biyya yaalaa rakkus nagar yeellam. Isin guutu namni dhagaye jaalattanis jibbitanis erga kiyaar dhiifama gaafatee boodarra isin arrabsinaan hin gabbee muka hudduutti isin naqee namni tokko kana booda anaan wal falmaa isin jedhe booda namni hundi saalfatee kutaan Oromiyaa hundi gabbee qaanyiidhaaf namni marqaaf jecha akkamiin boo'ee erga isiniin jedhe ay deebitanii amma dhugaa kiyaar Ulaa wallahi kalee galgala mee gaafadhu ijoollee usmee, wallahi kalee galgala. Guddaan keessa kiyaarra duula turte. Laala wallahi mee gaafadhu. Afaaniin dubbatillee ka commentiin kiyaar hin arrabsin hin jiru. Laala laala gaafadhu, okay, baadiyyoo yoom jalqabde jedhi, baadiyyoo yoom irraa loluu jalqabde jedhi gaafadhu osoo inni dhiifamaan gaafadhu. Tokko a'uuzu billahi usmee fi iluun ima maqaan nyaatte nuuf duratti ilaallaa ijoollee akka maaliitti akkanatti ilaallu akkamitti marqa baatteetiin marqaaf jecha bootti nuun jettu. Marqaaf jecha maal godhe? Isintu boo'ee boo'icha keessa sana isinirraa xarabuuf imimmaan sooftii qopheessinee isinirraa xaraynee nagaa isin gidduutti buufne. Silaa kabajamuu qabna, galateeffatamuu qabna malee arrabsamuu hin qabnu. Ittiin nuun coortanii marqa matarran nu feetanii jechuudha. Akkanatti photoshopii nurra hojjetanii koromaanii nu kaatanii yaa'uu qabna. Wallaahi bil anafaa bara ajandaa kiyaaruun hundaanarra galafatanii bara. Ana amma abbaa marqaa naan jedhan bakka hundatti akka waan ani waan san qindeessee kiyaarin achitti dhiyeessee jechuudha. Balaa Ramzaan kun hundaa fayyadu jemarii fidee mana keetitti waan kana sirreesse. Ijoollee wanti dubbatan kalee nama kalee ani yoom loluu akka jedhu oyi Ramzi baadiyyoo yoom loluu jalqabde jedhii gaafadhu, wallahi dhugaana yoomirraa loluu jalqabde wattuma viidiyoo san arge jibbiyani malee ani inni dhiifama osoo hin Alaa kulli gaafatin. Haaletti baaliyyoo dhageeffadhu. Baga dhugaa kiyaaruu beektan. Ananaa yoo arrabsa rakkoo yoo miti. Siigalee miti ajandaan kiyaa irraa dhaabatee yoo narra garagale rakkoo miti. Inni mushurraadha. Ani arrabsamuu duraanillee itti beekaa namallee ofirraa arrabsee dhorgulee hin danda'a. Garuu dammoo jechuudha hundi keessanuu dhugaan kun baga isinii galtee ay deebitanii amma faallaa isin silaa dhiifama gaafachuu qabda. Mucaa kana viidiyoo yoo hojjettaniifi sila wanni irra dalagame shirri irra duulameef kun hundi isaa waan soba ta'eef maqa balleessii hin taane miira garagaraa keessa galanii namoonni isa jibban waan san dalaganii erga jedhan namni irraa hin beekne anammoo anuu ajandaa kana baay'ee osoo hin beekin itti seene jechuudha. Namni akka kiyyaa kana dogongoree itti seene hedduu jira. Sababa saniifuu silaa viidiyoo hojjettanii warri garteetiniin xiqqishuu asirratti gartee viidiyoo hojjetuu fi dandeettii waa dubbachuu qabdan hundi keessan gabbaatanii silaa wanna kana akka dogongora ta'e gabbaatanii qalbii ijoollee tanaa taccabsitan san kiyaarii miti kiyaar nama ajandaa beeku mucattiin suni jaalattanis jibbitanis haa dubbachuullee baattu malee ol baatee qalbii isin cabseetti viidiyoo san wayitii haasoftu namni guyyaa takkatti gabbayee hagasitti nama kabaja qabu taate malee silaa viidiyoo san deebii isin deeftee dhiifaman gaafattu bara mucaan badii takka hin qabdu bara osoo namni balleessee badii ofiitti dhiifama gaafataami isiin badii takka malee akkanumatti kabajuma keessaniif gabbaatee waan miidiyaan beekne dhiifama gaafatte malee silaa arraba gurguddaa isinii dabaltu ture jechuudha. So amma hundi keessanuu gabbayaa viidiyoo hojjedhaati kiyaarii fi mucattillee dhiifama jedhaani dogongoraan isinirra duullee karaa hin Kiyaar kiyaar viidiyoo cufadhu akka kiyaar walitti hin iyyenne jettanii kiyaar viidiyoo cufi warning si erge. Dhiifama gaafachuu qabdan hundi keessan. Wallaahi ijoollee miskiinatti buutan jechuun warri ajandaa kana nullee galchitanii ofillee gabbaatanii iyyaa hundi keessan itti seenuu deemta jechuudha takka takkaa keessatti. Mikinaatu ijoollee waa takka irraa quban qabne ijoollee ajandaa takka quban qabne dhayxanii koomantii jalatti arrabsitanii quba laagaa keessanii mucattii namaa deebii deebisuu mitiiti sagalee isiitu ol kaaftee hin dubbanne akka miidiyaa irratti dubbattu gootanii lammaffaa immoo gaafa isin gabbaate deebii sanuu karaa kabajaatiin isinii kenniteetiin akka isin naasire jette hinaaffaa gara biraa keessa wal qabattanii jibbiinsarraa kan ka'ee fi kun hinaaffaa namni tokko tokko maaliif bakka biraa irraa deemee fuudhallee kan hinaafu hin jira jechuudha. So kanaaf waan garagaraa waliin qabattanii maqa balleessii hin taane irra fiddaniitiin akka nuyyuu gabbaanee warri irraa iyyuu quban qabne itti seennu ajandaa kana nu gootanii alaa kulli haalitti rabbiin jazaa keessan isinii haa kafalu. Hundi keessan amma viidiyoo gabbayaati irraa waraabaa hundi keessanuu sagalee akkam jettanii waraabtanii tokkoffaa irra dogongora waan kana ajandaa hin taane mushurroota isin rifachiifne akka hin taanetti afaan keessan buune dhiifama nu godhattaniini dhiifama gaafattanii. Akka hin taane afaan nu alba'e jedha. Akka hin taane afaan nu alba'e. Nutu jawaarii diqqaa ture. Afaan nu alba'e jedhan. Wallahi lazi. Wallahi billahi. Warabbal. Ani kana booda uffata tokko kana amanee yoo isin dubbadhe. Keessattuu Akka ol warra seene dhiyaa kennaa usmee kana dhiifama na gaafachiiftee Baay'ee miidhamtaa. jeneraal Asumaanii baaliyyoon akka ol seente dhiifama si gaafattee jiru. Dhiifama hin gaafachiise dhageenye ta'ee. irra deebitee na gaafachuu qabdi. Namni balaa Irra guutuu deebii kaasee jedhe tokkoffaa baadiyyoodha. Dhiifama na gaafachuu. Balaa guutuu namni kaasee marqaa akka matarratti photoshoppii na hodhan godhe isin. Viidiyoo san nama meeqa share na godhe wayita narri baafate. Laali usmee ilma aayyaa dhiifama yoo ani wanni hagasuu kiyyoomaaf maqaa si kaase isiniif iluullee maal bakka sanitti argamtanii dhayyu as lamma 3000 maa kaaftan isiniin jechuu fi haguma kiyyoomati atillee hin hubatta keessatti dhiifama yoo sitti balleesse. Tateetii rakkoo miti waan goona. Ayya thank you homaa rakkoo hin qabu nullee ka dubbanneef an kiyaa hin qabu. Qoyi usmee dhiyoo tana namni wayii bar keessa dhufee sinatti himate. Wallahi sinatti himate. Maal na godhe? Laa wallahi waan wayiitiif natti himanii beektaa waan gaafa tokko iyya wayii argitee ati. Waan wayii iyya dhiyoo tana argiteera ati kan dura torban 2 moo torban 1 dura. Waan iyyan san keessatti usmee naan jennaan hin beektaa miree bakka gandummaa ta'e ta'utu aan deemu takka. Dafee liiftii qabadhe. Xiqqoo mataa dhukkubee ciise osoo maqaan kee keessa hin jiraatin itti duuluu ture.